Gadi dhiisi nyaata itti kenni hin beelessini nyaata nuti akka isaaniitii miti. እሱ እሰጣታለሁ፣ ችግር የለም። እኔ ሙጅሪም አይደለሁም እንደነሱ ሙጅሪም አይደለሁም። እኔ እንደነሱ አልጫወትባትም። እሷን ግን እዛ ጎርፋ አድርጌ ቁጭ አድርጌያታለሁ። ምግቧን እሰጣታለሁ በስነ ስርዓት። Ibsaan ammaan tana dhukkubbii hedduu keessa jira jechuudha. Dhukkubbii kana hin jedhamne. Wallahi. Dhukkubbii kana hin jedhamne jechuudha. Kana murtii du'aa ofirratti murteessitanii jirtan jechuudha. Ka Maammee immoo ani Maammee ejjannoo irratti fudhadhee yoo hin agarsiisin ani surree kana asirraa moo mulqadha jechuudha. Akka isin duratti fuudhee qaxaqaxee fedhe hudduu isatti hoggaa bismaa hudduu isatti bismaara. Jaartii Nasardiin akka gadhiifamtu jechuudha. Hatattamaan. Sanii miti taanan ejjennoon an galgala fudhu. Ejjennoon an galgala fudhu muush. Tamam. Muush si osoo hin taane ilmoo keetirratti fudha jechuudhaan. Ilmoo keetitti. Agartan kunoo dafaatii dhaamsa ittiin hima. Feetan subscribe godhaati biraan ga'a. Dhiisuu baattan taanaan ejjennoon kiyya Mahammee anarratti fudhu dachaas dhiisaa. Dachaas hojiin ala jechuudha. Jaarsa dulloome ka dalagaa dadhabe agartanii. Haadha dursaa biraan na gahaa jechuudha. Hedduu jaartiin tun uf galaafattee jirti. Akkuma beektan chaanaala Guuguu Tuubii wanti irratti isinii gadhiisuu dhabeef subscribe hedduu qaba. Wanta hedduu biyya adda addaa wanta deemuuf egaa subscribeiin isaa guddate namoota xiqqoo maatii kiyyallee dhugaa arganii jedhanii hedduu aarii si keessa deemanii natti fi warroonni akka Oromiyaa maalii dachaa isaan share godhaa akka sanii gaafa isaan harka kiyyatti galan isaan arga jechuudha. Maaliif hedduu natti dallanaa jiran jechuudha. Maatiin subscribe goonettanii ittiin bu'ina xiqqooma. Silaa warroonni share godhu warroota xilaata kiyyaa fi zifxiiwwan jechuudha. Ilmaan haadha haadha. Maaliif namoota hedduu share godhanii namoota hedduu natti dallansiisaa jiran. Yoo yaa harka fuunee, akkam jirtu hundi keessanuu? Nagaa keenya bakka jirtan hundatti isin bira haa dhaqqabu. Kanaaf namoonni an dhufeef jechuudha. Tokkoffaa umma dursaa. Tokkoffaa mataan irratti umma dursaa. Lammata dursaa. Har'a tana namoota sadi moo afuriif dhufe. Asuma irratti wanti jechuu barbaade namoota sadi moo afur. Isinuu ni beektan jechuudha. Namoota kaan ni beektani. Kaan hunda hin beektan jechuudha. Kanaaf isin immoo subscribe ittiin bu'ina. Akka hin goone subscribe. Kanaaf asuma irratti namoonni na jala jirtan hundi dhageeffadhaa jechuudha. Ani immoo wanti viidiyoo kana gad lakkisuuf haa jarri arfan kun qofti dhageeffatuufi. Chaanaala kana wanti an baneef jarri arfan kun subscribe godhee akka dhageeffatuufi. Bakka an jiru bakka akka namni hin barre. Kana garuu manuma kee jira jechuudha. Kanaaf namoonni an dhufeef jechuudha. Tokkoffaa umma dursaa. Tokkoffaa mataan irratti umma dursaa. Lammata dursaa. Haadha dursaa biraan na gahaa jechuudha. Hedduu jaartiin tun uf galaafattee jirti. Ani immoo namoota tokko tokko keessa xiiqii ilaalladha jechuudha. Ani xiiqii tanatu naaf hamtuudha. Xiiqii muka isinitti cira hunda keessanii irra deemanii hudduu keessanitti jechuudha. Tamaa hudduu keessan irra deemee xaq xaq. Ibsaan amman tana dhukkubbii hedduu keessa jira jechuudha. Dhukkubbii kana hin jedhamne. Wallahi. Dhukkubbii kana hin jedhamne jechuudha. Mana yaalatu amman tana tumiinti miti anaa jibbisiisee as na ga'e jechuudha. Ibsaan amma badala buusuu barbaada nama. Nama badala ibsaa buusuu barbaada jechuudha. Mahammee Maammee baq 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 maal jeesi? Kunoo har'an tana mana abdii mana Nasruddin dhaqee tokkoffaa hatattamaan jaartii Nasruddin gad dhiiftan taanaan ni dhiiftan, gadi hin dhiifnu hin dhiiftan taanaan. Ejjennoo ani isin irratti fudhu ilmaan haa takka nama arrabsee hin beeku akkan. Ejjennoo ani isin irratti fudhu booda ana qabaa na qabaa na qabaa na qabaa na qabaa. Haa. Asumaan isin dhaama. Hatattamaan jaartiin Nasardiin gadhiifamuu qabdi. Hatattamaan dhaamsi biraan nagaa jechuudha. Hatattamaan. Akka waajjira federaala irraa dhufeeti kun. Ani waajjira. Ani Abdiin jechuudha. Ana Abdiin. Wayim Abdul Aziz jechuu qabda. Maqaa Islaamatti dhugaa guuttatu barbaade. Abdul Aziz. የኔ ጀግና እናንተ ኮትታሞች ኮትታሞች እናንተ okay afaan warra soddaa kanallee hin beeynu, afaan soddaa warra jiraa kana. Kanaaf hatattamaan gad dhiiftan taanaan dhiiftan, kuni dhaamsa kooti. Garuu immoo dhiisuu baattan taanaan ejjennoo kiyya Mahammee anarratti fudhu dachaas dhiisaa. Dachaas hojiin ala jechuudha. Jaarsa dulloome ka dalagaa dadhabe agartanii? Ka dalagaa dadhabe jaarsa dulloome. Ka jaarsi dulloomee jaartiin hin dulloomin. Ka jaarsi yeroo shabaabummaan xiqqoo irra tartee jaartii shabaaba fuudhe. Inni akkas ta'e jechuudha. Tartiiba dhabee bilooniin isaa keessaa hunduu yaa'e jechuudha. Bilooniin isaa guutuun birkii birkitti isa beeka jechuudha. Dachaas birkii birkitti. Maammellee birkii birkitti isa beeka jechuudha. Ani namaa miti yoo maammee takka mucaa haadha dursaa hin fuudhin ani naan jedha. Kana immoo waadaa isiniif seena. Jala fuudhe taanan immoo haa iitu. Maaliif hudduu guddaa minaak bayaa hudduu kiyyarra. Maal qabda hudduu kiyyarra? Maaluma qabdaa waa'ee hudduu kiyyaa dubbadhu? Fedhu furdate. Fedhu maal akka nama HIV nyaatee haa ta'u ree? Maaluma qabdi jaartiin tun hudduu kiyyarraa? Anarraa gabbuuta taanaan ni buuta. Sanii miti taanaan ilmoo keetii fi keessaa laalladhu of keessaa. Daddafii carraa buufadhu jechuudha. Kututaa. Zift. Anaa miti kan irratti albaatan. Ani gochaan agarsiisa goonni. Kanaaf haadha dursaa osoo of nyaattee jirtaa of galaafattee jirta jechuudha. Ati namoonni kun immoo ka akka maammee jechuudha. Karaarra deemtanii bishaan waraabuun, karaarra deemtanii bishaan waraabuun. Wayyoo wayyoo. Habiibooti mee takkaa naa bitaa kana. Hordoftoonni fixadhee jirallee. Tamaam. Kanaaf karaarra deemtee bishaan waraabuun hiikkaan qabu jechuudha. Tamaam. Karaarra deemtee bishaan waraabuun hiikkaan qabu. Dhiira taatu mana kiyyaa. Kanaan milkeeffattanii asii dura. Gidaara mana kiyya. Kijibdi akkanumaan. Kanatti dan ila akkani sii godha laa ikkin. Kanaafi bishaan yoo guutee dhufe homa guutuu saffa'a jechuudha. Ni saffa'a taanaan ni saffa'a. Hundaa hundatti dhaqabee jechuudha. Eega mujrimummaan narraa hin oolle mujrima irraa dhaakiraa. ከጥልቅ ቅልጥ በአማርኛ እንደዛ ነው አይደለም? Deemsi garam deemamaa jira amman tana? ወደ ኦሞ ዱርሳ ወደ Mahammee kana naa quba qabaadha ani dhiirti. Mee Mahammadiin fakkeenyaaf baqaa baqu dubartii Ziyaa Zeynab Ibsaa yoo gad haa dhiifamu ka jettu taate Mubaarakii ati jaalattu san yoo ati si harkaan fuudhin. Yoo an daa'ima san hin ukkaamsin an namaa miti jechuudha. Agartan kunoo dafaatii dhaamsa ittiin hima. Feetan subscribe godhaati biraan ga'a. Ee arguuf jirtan. An namaa mitii siin jedhe. Jaartii Nasraddin yoo gad hin dhiisin akka gaaf duraa sanitti manatti sii dhufaa siin jedha. Tamam akka gaafa duraa abbaan fedhe waan fedhan naan haa jedhu. Ee. Ee gaafa duraa tamam chaanala kooti wanta inni irraa dhaabbadheef irra guddina bas wanta chaanalli yeroo subscribe ta'e bakka hundaa deema. Saniif hedduu irra guddina Itoophiyaa irraa na dararan. Itoophiyaa irraa wanta na darareef irraa dhaabbadhe jechuudha. Kana wanti baneef isiniif jechuudha. Kana quba qabaadhaa. Hatattamaan ni gadhiifta taanaan jaartiin Nasardiin hin dhiiftu taanaan anaaf si. Kana galgala edanuu kana immoo mataa kee keessa yaa'aa haa bultu. Akka muqaddiyatti jechuudha Zeynab. Muqaddiyaa ni beekta miti? Mee namtichi mee Mahammad bar kama asin dura tokkoffaa araara araara jettan. Gochi kun hunduu kan irraa dhufe Mahammad irraa dhufe jechuudha. An duraan nagaa miskiina. Ka kan micayyoon itti bitamee jechuudha. Micayyoon itti bittee jechuudha. Mahammad ka ibsa maraache Mahammad. Ka manaa baase Mahammad. Ammallee immoo mana keessan guutuu facaasuuf mana isaa guutuu facaasuuf bar ibsaan nagaan ta'a haa dhukkubsatu malee nagaan ta'a bar na bira. Mana isaa facaasuuf maal amantee manatti of galchita? Duraa hariiroo biraa wal keessaa qabdan jechuudha kun. Akka kootitti ani. Hariiroo dhimma biraati kun. Ibsaan asii jira, ati achi jirta. Maal jechuudha? Naaf hin galle ani. I don't know. Maal jechuudha? Kanaaf hatattamaan jaartii Nasardin akka gadhiifamtu jechuudha. Hatattamaan. Sanii miti taanan ejjennoon an galgala fudhu. Ejjennoon an galgala fudhu mush. Tamam. Mush si osoo hin taane ilmoo keetirratti fudha jechuudha. Ilmoo keetitti. Lammata immoo haadha dursaa. Haati dursaa immoo lee murtii du'aa ofitti murteessitee jirti. Murtii du'aa yeroo jedhu kana galmee warra du'aa keessatti akka ibsaan galmee warra du'aa keessatti galmaa'e galmooftee jirtatis. Sihii yookiin ilma kan kee jechaas eenyu dursaadha. Kana murtii du'aa ofirratti murteessitanii jirtan jechuudha. Ka Maammee immoo ani Maammee ejjannoo irratti fudhadhee yoo na garsiisin ani surree kana asirraa ol mulqadha jechuudha. Akka isin duratti fuudhee qaxaqaxee fedhe hudduu isatti hoggaa bismaa hudduu isatti bismaara asirraa walitti yoo hin dhahin garuu osoo kiyyaa amman tana Jaartii Nasraddiin gad dhiiftan jechuudha. Dachaas ati tartiibnuu si harkaa badee jira jechuudha. Mee laala hunduu shaararra bahee hunoo Abdul Aziz asiin jira, Abdul Aziz asiin jira, Nasraddiin asiin jira. Haa? Namoota hedduu isin jala naqnee jirra kan isin wajjin taa'ee haasa'ee kolfee bahulleen guutuun dhiiraaf dhalaa guutuun isin jala jirti jechuudha. Inni jagnaa ka akka keessanii kanarratti jedhanii zarraaf jettu. Xuxuroochi yaa zubbiiwwan zubbii kiyyarra teettan yoo barbaadan hundi keessanuu takka takkaan. Kanaaf Abdi mee maalii guddifte eenyu guddifte eenyu guddifte mee ati eenyuma guddiftee ana guddiftee ana guddiftee sin jedhe yaa maammee hayyee na guddiftee maal sin nan qabirre ilmi abbaan ilmi ofii ima qaba na guddiftee maa nan qabin abbaan ilmi ofii ni qaba yaa daddabu naaten. Kararra deemtanii shaaraarra deemtanii bishaan waraabuun faayidaa isin hin qabu. Kanaaf hatattamaan daa'ima jaartii Nasardiin hatattamaan jaartii Nasardiin gad dhiiftan taanaan hin dhiiftan hin dhiiftu taanaan. Anaaf isin jechuudha. Kanaaf nagaan naa turaa, galatoomaa isiniin jechuu barbaadeti.